Ani Lubaa Kadir Yaasinin jedhama. Hojjetaa waldaa Makaana Yesuus Dirree Dargeeti. Sababani asitti argameef immoo guyyaa dilbataa waaree booddee gaafa sagalii faarfannaa CDtu eebbifama. Obboleessa keenya Yaaqoob Geetaanee faarfannaa isaa waan eebbisiisuuf eebba kana irratti argamtanii eebba Waaqayyoo akka hirmaattanii kabajaaf ulfinaanan isin afeera. Galatoomaa. Araarri Waaqayyo hunduma keessanii kabaayatu kam jirtu ani obboleessi keessan faarfataa Amaanuel Magarsaati. Fuula keessan duratti kanan dhiyaadheef eebba albeemaa faarfataa obboleessi keenya Yaaqoob Geetaanee beeksisuufidha. Innis gaafa sagalii jechuun sanbata dhufu sa'aatii 7 kaasee waldaa Makaana Yesuus Dargeetti waan geggeeffamuuf achirratti akka argamtan jaalala Waaqayyoon isin afeereera. Eebbifamaa. Yooyaa akkam jirtu ani maqaan koo Meetii Maniin jedhama. Kanan jiraadhu asuma magaalaa Naqamtee. Eebba albeemii obboleessa keenya Yaaqoob Geetaanaa adoolessa 9 bara 2015 waldaa Makaana Yesuus Dirree Dargeetti waan geggeeffamu asirratti. Waaqayyo bakka iddoos jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u jecha ani obboleessa keessan faarfataa Daawud Caalaan jedhama. Wanti har'a isin beeksisuudhaaf gara kanatti dhiyaadhee dilbata fuula keenya dura jiru faarfannaa albeemii tokkoffaa eebbisuudhaaf obboleessi keenya waan bareedaa nu qabatee waan jiruuf innis obboleessa keenya faarfataa Yaaqoob Geetaanee albeemii isaa tokkoffaa eebbifachuudhaaf dhangaa guddaa nuuf dhiyeessee jira. Kana irratti immoo akka hirmaattanii jaalala gooftaan isiniin affeera. Bakki argama isaa waldaa Dirree Dargee kan taate achitti wal argina. Eebbifama hunduma keessanii Waaqayyo baraaf jireenya keessan eebbisu ulfaadha. Akkam jirtu nagaan Waaqayyo isiniif baay'atu. Ani faarfataa Geetu Tashoomeen jedhama. Kanan jiraadhu asuma magaalaa Naqamteeti. Har'a kana fuula keessan duratti argamee fi eebbii obboleessa keenya albeemii isaa jechuudha. Faarfataa Yaaqoob Geetaanaa adoolessa 9 2015 waaree booddee sa'aatii 7tti dilbata nu fuulduraa jechuudha. Waldaa Dirree Dargeetti waan eebbifamuu fi hundumti keessan afeeramtaniittu waaree booddee jechuudha. Dilbata fuula keenya duraatti eebbifamaa. Waaqayyo hunduma keessaniif baay'atu. Ani Yoonaas Dimaasuuti. Adoolessa fuuldura keenya kana guyyaa gaafa sagalii obboleessa keenya Yaaqoob Geetaanaa adoolessa fuuldura keenya jiru waldaa Dirree Makaana Yesuusitti waldaa Dirree Dargeetti faarfannaa isaa waan eebbifatuuf akka irratti hirmaattan kabajaan isin affeerraa eebbifama.